akka malee babal'ataa deemee jira. Kanarraa kan ka'ee waraanni Tigraay fi Amaara akkasumas bilchiginnaa warra federaalaa jidduutti godhamu haala rakkisaa ta'e irra jira. Kanaan har'a iddoo sadii waraana bananii jiru. Iddoo sadii waraanni bananiini karaa qobbootiin waraana hamaatu gaggeeffamee jira jedhamee jira. Karaa qobbootiin waraana gaggeeffame sanaanii waraanni bilchiginnaa achitti rukutamee waraanni bilchiginnaa achitti mo'atamee injifatamee karaa ammaa waraanni bilchiginnaa achi baqatee gara Waldiyaa fi gara Haara Gabayaa kan jedhamu garasitti baqatee jira jedhamee jira. Kanaafi waraanni bilchiginnaa haalli amma isa keessa jiru baay'ee ulfaataadha jedhamee jira. Meeshaa waraanaa gurguddaa akka madfii, taankii akkasumas Zu-23 kana qabatanii achi kan baqatanii hammi tokko achumatti gatanii kan badanii warri Abut Hiit fudhattee jirti jedhamee jira. Sanaan ala waraanni gara dhiyaatti gaggeeffamee jira. Waraanni gara dhiyaatti gaggeeffame kunis baay'ee ulfaata fi baay'ee kan jibbisiisaa ture jedhamee jira. Hunduma caala waraanni lamaan kuni waraanni sadeen iyyuu baay'ee ulfaata waraana hanga ammaa godhamee keessaa waraana baay'ee ulfaatatu gaggeeffame jedhamaa jira. Har'a namni hedduun irratti wareegamee jira jedhamee jira. Gama hundumaaniyyuu kanaan egaa warra Tigraay biraanii amma gara dhiyaatti ce'uudhanii adde harqaa qabatanii jiru. Adde harqaa qabachuun waan baay'een akka jijjiiramu gochuu danda'a. Adde harqaa qabachuun istiraatejikaalee baay'ee murteessaadha. Waraanni sun akkasumatti babal'atee adde harqaa qabatee Walqaayitii Amaaraa harkaa baase jechuun Humaraan harka galte jechuudha. Humaraan uummata Tigraayitti deebite jechuudha. Kanaanii karaan gargaarsa ittiin argatanii fi meeshaa ittiin galfatan baay'een achiin jiru jechuudha. Wanti hubatamuu hin dandeenye ammallee taananii akkamitti meeshaa waraanaa akka isaan argachaa jiran, akkamitti boba'aa akka argachaa jiran, akkamitti sinqii waan nyaatamu galaa akkamitti argachaa akka jiran kuni gaafii hundaa ta'ee jira. Lammaffaa akkasitti karaa sadiin karaa afuriinii waraana bobbaasuun kuni baay'ee waan ajaa'ibaa ta'ee jira. Sanaan ala amma akka dubbatamutti gara Affaariinis Awuraa magaala jedhamtu qabatanii jiru. Awuraa sanarraa galgala kanaa gara Cifraatti ce'uudhanii dura Awuraa sanarraa egaa magaalli warri bilchiginnaa garasitti baqatanii warri bilchiginnaa garasitti erga baqataniin booda gara Awuraatti gara Cifraatti baqatanii Cifraa sanaa hanga Cifraa wajjin deemuudhaan Cifraa harkaa fuudhan kan jedhu oduutu jira. Oduu mirkanaa'ee miti kuni garuu jarri lamaan kuni warri Tigraay afaanuma guutanii dubbataniiru. Ibsa irratti kennanii jiru. Gara biraatiin mootummaan bilchiginnaa ibsa baasee jira. Mootummaan bilchiginnaa warri Makalakayaa daa'ima jechuun mo'amuu isaanii miti yookiin waraana isaanii miti waa'ee daa'imaati kan isaan bu'aa jiranii. Daa'ima waraanatti bobbaasanii daa'imni waraanatti bobbaate kun hedduun isaanii dhumanii reenfa sanaa achii fuudhanii fe'anii geessanii maalii iddoo akkasitti awwaaluu iddoo akkasitti waan ijoollee gowwoomsuuf illee waan hin taane nutti himaa jiru warri kun. Jechuun reeffa namaa fuudhanii iddoo wayiitti awwaalanii isaan kana loltuu biyyattiitu kunoo akkas godhee jedhanii booddee nu himachuudha. Already suni waraabamee jira, suni hojjetamee jira. Namni ajjeefames namni iddoo sanitti nama gamiitu dhumee ragaan jira. Waan ragaa biraa wanti isaan barbaadaniif hin jiru. Reenfa biraa yookiin ijoollee achitti ajjeesisanii ijoollee achitti fixanii reeffa fe'anii achitti awwaalanii biyyattiin haala rakkisaa keessa gaafa jirtutti waraanni kun gara itti bahutti gaafa bakka hin beekamnetti amma waa'ee ijoolleetii fi waa'ee reeffa awwaalu maal jechuudha? Biyya akkamii keessa jira? Warra akkamiitu biyya kana bulchaa jira? Isaan kan bu'anii boruun himatamaadha. Boruun himatama. Warri abdii kutatanii jiru.
abdii kutatanii achiin booda erga mo'atamnee booddee mana murtiitti dhiyaachuuf deemna. Gaafa mana murtiitti dhiyaannu amma kunoo reeffa kana walitti qabanii achitti awwaalaniiti achiin booda kanaanis ni himatu. Isa kan isaan bu'aa jiran. Ijoollee achi. Inni guddaan amma ijoollee ajjeesanii, ijoollee maalii godhanii, ijoollee bobbaasanii, daa'imaa fi dubartiin daa'ima dugdatti baattee dubartii of fuuldura erganii waan akkasii sababa mo'atamuu 10 tarreessuun barbaachisaa miti. Yoo mo'atamaniiru, injifatamaniiru. Kanaaf erga injifatamanii kana ifa godhanii uummata biyyattiitti ibsanii fala barbaaduudha malee daa'ima bobbaasanii, daa'ima gachi geessanii, daa'imatu nu waraanee, dubartiitu nu waraanee, dubartiin mo'atamuun iyyuu waan isaaniif qaanii ta'uu qaba. Daa'imaan mo'atamuun isaaniif qaanii ta'uu qaba. Kanaaf wanti egaa injifatamaa akka jiranidha kun kan argisiisu. Duraanii daaraa goonee, daakuu goonee jechaa turan. Gaafa san waa'ee daa'imaan kaasu, gaafa sanii waa'ee dubartiin kaasu. Gaafa dubartii akkasitti gudeedamu sani waa'ee dubartii Tigraayin kaasu. Gaafa akkasitti daa'imni waggaa 8 illee gudeedamtu, dubartiin ijoolleen waggaa 8 gudeedamtu waa'ee dubartoota Tigraayin kaasne. Amma garuu sababa godhachuudhaaf kan mo'atamne dubartiidhani. Dubartiin rukunnu inneeti kanaan jedhanii sababa barbaadaa jiru. Kuni egaa mo'atamaa jiraachuu isaaniiti kan argisiisu. Haala kanaan amma meeshaa waraanaa gurguddaa gara miilletti fe'amaa jedhamee jira. Meeshaan waraanaa gurguddaan wanti qaban hundi irratti bobba'ee jira jedhama. Sanaan alas warri Riippaabilikaan Gaardii akkasumas poolisiin Oromiyaa gara Affaaritti har'a waraana kana irratti bobba'anii jiru. Isaan garmalee rukutamanii Riippaabilikaan Gaardiinis hin hafnee jedhu baay'ee miidhamanii miidhaa guddaan irra ga'ee jira jedhamee jira. Oduu itti aanutti deemnaa. Oduu itti aanuuni Maqalee Yuunivarsiitiin rakkadhe jedhee jira. Maqalee Yuunivarsiitiin kan inni rakkatee bajanni agaammaa gannaan dhiifamnee bajanni agaammaa gadi waan naan dhiifaminii fi bajata kana gadhiisisuudhaaf rakkadhee jira jedhee jira. Egaa bajata kana agaammaa gadi hin dhiifamnee bajata kana ammallee warra jiraattota naannootirraa kadhadheetinii yuunivarsiitii biraatirraallee kadhadheetananii isaaniif bajata gadhiifame sanirraa hamma tokko naa dabarsanii ijoollee kanaa nyaachisaa jira. Waan barbaachisus hojii barbaachisu akkasittiin gaggeessaa jira. Amma garuu sun hundi hin jiru. Sun hundi bakka jirretti ani gaggeessuu hin danda'u. Ani kana hojjechuu hin danda'u. Kana amma mootummaan fala itti barbaaduu qaba. Ijoollee barumsaaf dhufanii garama akka godhanii akkam akka godhanii warri kun kan deebi'an jiru. Kana akkam akkan godhu hin beeku wajjin rakkadhee jira jedhee jira. Dhuguma kun baay'ee nama rakkisaa jira. Bajanni Tigraay qabame agaammaa gadi hin dhiifamne. Bajanni dabalataa naannolee biraatii kenname. Achi warra loltuu sanaaf illee gaafa kennamu amma gadi hin dhiifamne wanti tokko wanti godhame hin jiru. Hanga ammaa wanti ta'e hin jiru. Kun egaa baay'ee rakkisaa ta'ee jira. Kun akkam akka ta'u hin beeknu. Kanumaan egaa gara oduu itti aanutti deemna. Oduun itti aanu mootummaa ce'umsaa jedhamu jiraadha. Oolmaa Oromiyaa jalatti kan ilaallu. Oolmaa Oromiyaa jalatti namoonni baay'een nu bilbiltanii nu gaafachaa jirtu. Namoonni baay'een Feesbuukii kanarras maalirras waan akkasii deemaa jira. Kanaaf dubbii kana duugaa buunee hordofaa turre hanga ammallee hordofaa turre ammumallee bilbilaan maaliin waan garaagaraatii odeeffannoo argachuudhaa fi iddoo garaagaraatii gaafachaa turre. Kanaaf uummata keenya nu hubadhaa. Mootummaa ce'umsaa wanti jedhamu hin jiru. Mootummaa ce'umsaa namni jedhees hin jiru. Mootummaa ce'umsaa waa'ee mootummaa ce'umsaa kana eessaa dhufe ka'umsa isaa hagan qoradhee isinitti hima. Eessaa dhufe yaadumti kuniyyuu eessaa dhufe akkamitti dhufe. Abiyyi lafumaa ka'eet uume. Egaa kana dura isinitti himee Abiyyi ofiisaatii hin uumne garuu Abiyyitu afarsaa jira. Ajendaa bilchiginnaati.
ajandaa bilchiginnaati, ajandaa bilchiginnaa waan ta'eef kana dhaaba. Garuu ka'umsi isaa eessaan isinitti hima. Ka'umsi isaa duraan dursee mootummaan ce'umsaa akka hundaa'u hunda keenya gaafachaa ture. Oromoonis gaafachaa ture, Tigraayis gaafachaa ture, warri dhimmi biyya sanii nu ilaallata jedhamu hundi Ameerikaanis, Yuroopiinis hundumtuu gaafachaa turan. Dhaabbileen siyaasaa Oromoos, OFICOnis, ABO'nis mootummaan ce'umsaa haa hundaa'u jedhanii gaafatanii ture. Dan achiin booda maal ta'e? Achiin booda Ameerikaan waan kanaa cimsitee adeemte. Ameerikaan cimsitee adeemtee Ameerikaanii waan kun haa ta'u, waan kun haa dhufu, mootummaan ce'umsaa haa hundaa'u jedhamee mootummaa kan ce'umsaa kana keessatti eenyutu hirmaachuu qaba, maaltu hirmaachuu qabaa jedhan. Maaltu hirmaachuu qabaa jedhaniiti namoota ummata biratti fudhatama qabu jedhan. Kana irratti naa hubadhaa. Ameerikaan kan jette duraan dursee wanta kana mootummaa ce'umsaa kun ijaaramuudhaaf tokko waraanni dhaabachuu qaba. Waraanni iddoo kamii jiru dhaabachuu qaba. Oromiyaa keessa kan jirus, Tigraay keessa kan jirus dhaabachuu qaba. Waraanni dhaabachuu qabaan isa duraati. Tokko. Lammaffaa warri hidhame hidhaadhaa hiikamuu qaba. Namoonni balaa siyaasatiin, maqaa siyaasatiin hidhaman hundi hiikamuu qabu. Hiikamuu waan qabaniif kanaafis warri kun yoo ta'u hiikamin, warri kun yoo ta'u dubbiin dhimma kanaa yoo ta'u falan argatini mootummaa ce'umsaatti galuun hin danda'amu jedhan. Dan erga kuni ta'een booda waraanni dhaabatee achiin booda warra bosona jirus, warra hidhaa jirus, warra immoo mootummaarra jirus isaan hundumaayyuu walitti qabnee mootummaan ce'umsaa kun haa hundaa'u jedhame. Isa keessatti mootummaa ce'umsaa hundaa'u kana keessatti maqaan lammaas dhaame. Maqaan namoota biraas dhaame. Warra Ameerikaati kan kaase. Ishii kana, icciitii kanatu dhaqee basaastota Abiyyi harka gale. Basaastonni Abiyyi dhaqaniiti Abiyyitti himan. Abiyyitti erga himaniin booda bilchiginnaan dubbii kana afarsaa jira. Kana ka'umsi isaa. Ka'umsi isaa kana waan ta'eef wanti kun ajandaa keenyaa miti. Nuti Oromooni, nuti akka saba guddaa tokkotti mootummaan ce'umsaa akka hundaa'u hin barbaanne. Eeyyeen mootummaan ce'umsaa ammallee hundaa'u qaba. Mootummaan ce'umsaa gaafa hundaa'u eenyu wajjin mootummaan ce'umsaa hundaa'a. Eenyutu itti hirmaata, eenyutu itti hin hirmaanne. Mootummaa ce'umsaa kana akka hundeessu yookiin adda dureen akka waan kana raawwatu dura kan itti kenname Abiyyi ture. Nuti immoo Abiyyitti kennamuu hin qabu jennee mormaa turre karaa gara garaatiin jechuudha. Maaliif kuni already kufe arginee jirra. Oromoon amma ajandaa mataa ofii uummatee naareetiivii mataa ofii haala amma jiru kanaanii addunyaatti iyyachuu qaba. Oromoon duraan dursee ilaala. Wanti nuti addunyaan akka nu baru barbaannu hacuuccaan keenya waggaa 100 kan itti fufe. Yookiin waggaa 130, 50 maal walirraa otoo hin citin. Bara 1843 jalqabee hanga ammaa weerarri kuni nurra jira. Hacuuccaan kuni nurra jira. Hacuuccaa kana ofirraa faccisuuf qabsoo gara garaa geggeessineerra. Qabsoo hidhannoo geggeessine mootummaa Dargii kuffisnee warra kaan wajjin ganamne tokko. Achiin booda erga sana ganamneen booda deebinee qabsoo gara garaa qabsoo hidhannoos geggeessine keessattuu iyyuu qabsoo karaa nagaa geggeessine qeerroon harka duwwaa wayyaanee injifatee Maqaleetti galcha. Karaa nagaa yaalle hin taane innis hin nu jalaa hafe fashalaa'e hin ganamne. Kana addunyaatti himachuu qabna. Kanaaf amma karaa nagaa yaalle karaa nagaa nuun taane amma immoo karaa biraa yaalaa jirra. Kanaafi kana addunyaan akka nu beeku gochuudhaanii himannaa keenya kana, roorroo keenya kana, lammaffaa muuxannoo keenya kana, hacuucamuu keenya
ajjeefamuu keenya, dararamuu keenya kana hunda addunyaatti himachuu qabna. Addunyaatti gaafa himannee jennee kana qabanneeti mootummaa ce'umsaatti dhiyaanna. Mootummaa ce'umsaatti gaafa dhiyaatnu akkuma isiniin jedhe mootummaa ce'umsaa sana keessatti arreenjimentii mataa keenya. Naannoleedhaan dhaaban utuu hin ta'in naannoleedhaan dhiyaanna. Naannoleedhaan gaafa dhiyaannu akka naannootti mootummaan naannoo Oromiyaa naannoo guddaadha. Yoo mootummaa ce'umsaa kun hundaa'u koreetu hundaa'a, kaawunsiliitu hundaa'a. Kaawunsilii kana keessatti Oromiyaan iddoo guddaa argachuu qaba. Uummata hedduu waan qabuuf jechuudha. Kana irratti galchuu qaba. Garuu sana dura egaa otoo isumatti iyyuu hin ce'ini haal dureen kaa'amuu qaba. Haal dureen duraan dursee warri hidhame hiikamuu qaba. Warri bosona jiru kabajaan yoo galanidha. Kabajni isaanii malu godhamee fi mari'achiisanii eeyyen jedhanii mootummaan ce'umsaa suni nutis nu ilaala jedhanii hirmaatanii isaanis hirmaachisanii achiin booda sana boodadha kan galamu. Kanaaf gara Oromiyaatiin kana dhiyeeffachuu qabna. Kan ta'uus immoo akkasumatti warri Tigraay sanuma kan isaan godhan. Sanuma kan isaan itti adeeman. Warri Tigraay waraana kanarratti waraanni gaafa dhaabatee jedhu waraana warra hoogganan sana mariin hin godhama isaan wajjiniin akka dhaabatti marii godhu akka waraanattis marii godhama mari'atanii mari'achiisanii waliigaltee yaada waliigaltee sun irra gaameeti achiin booda garasitti dhufu. Kuni ammatti hin jiru. Ammatti wanti ta'e tokko hin jiru nuu baraakan. Kanaaf qabsoo keessan itti fufaa qabsoo keessan karaa hundumaanii gargaarsa uummanni qabsaa'otaaf gootan daraan dabaluu qaba. Warri qabsaa jirtanis daraan kan durii caala yeroo teessanii miti kan durii caala dabaltanii hojjechuu qabdu. Kanatu jira. Kanaaf ammatti dubbii mootummaa ce'umsaati lammaan kee maalii ta'e har'a kanan dhagaye seenaa jimjimoollee keessa jirtee kan jedhu dhaga'een ture. Waan nama ajaa'ibu jechuudha. Seenaa ana bilbiltee gaafatte quba qabdaa waan akkasii miidiyaarra waan jirtuuf jettee ana gaafatte. Otoo keessa jiraattee ana deebitee bilbiltee na gaafatte waan egaa ollaa keessas waan wajjin hojjennuuf jechuudha. Kanaaf kanarratti uummata keenya sobamuu dhiisaa. Yaadni keessan gargar hiramuu hin qabu. Injifannoon kan waliinii ta'uu qaba. Kan dhuunfatee miti. Namni tokko achi dhaqee as dhaqee dhufee deemee maal godhee nama wajjin taa'ee mari'atee jijjiirama wanti fidu hin jiru. Kanaaf ammallee uummata keenya nuu baraa, uummata keenya ijaaramaa, uummata keenya qabsoo keessan finiinsa. Sana boodadha injifannoodhaan gaafa galtan injifannoo gaafa argattanidha waan hundi jijjiiramuu kan danda'u. Kanumaan gara itti aanutti ceenaa gama biraatiin kaadireen biltsiginnaa baqatanii Finfinnee galaa jiru jedhamee jira. Kaadireen biltsiginnaa iddoo baay'eedhaa sodaatanii galaa jiru. Gara Wallagga keessaa bahanii jiru. Shawaa dhiyaa keessaa bahanii jiru. Akkasumas Gujii keessaa, Boorana keessaa akkasuma iddoo garaagaraatii sodaatanii baqatanii gara Finfinnee galaa jiru. Baay'ee kun hoteela, kun fira biraa, kun mana kireeffatee akkasitti jiraachaa akka jiranidha kan dubbatame. Egaa kun dhuma wayyaaniinis gaafa kufuudha taatu sani akkasumatu ta'ee yeroo sanitti yeroo filannoo sani kaadireen dirqama jedhamee eegumsi guddaan godhamee fi waraannis garas bobba'ee waraanni eegumsa akka godhuuf godhamee achiin booda waraana sanaan eegamanii filannoo sanaa akka filannoo otoo hin ta'in akka korojootti kaardii guutanii fi ergamanii ture. Amma garuu isaan suni achi keessaa ba'anii hundi isaaniiyyuu sodaatanii gara Finfinneetti galaa jiru jedhamee jira. Kanuma wajjiniin egaa odeeffannoon nuti ga'ee keessattuyyuu waraanni duraan Oromiyaatti bobba'ee gara Arsii kan jiru, gara Shaashamannee kanaa, gara Baalee keessa kan jiru, Arsii keessa kan jiru hedduun isaa bahanii jiru. Gara waraanatti ergamanii jiru. Kanaafiyyuu karaan bal'aadha. Waboo maal eegdaa jedhanii jiru. Kanaaf egaa akka odeeffannootti kan nuti nu bira ga'e kuni
egaa isin waa karooraa ittiin deemanii maal hojjetanii isintu beekaa nuyi miti garuu wanti biyya keessa jiru waraanni suni achi ba'uusaa nu ibsaa waan nun jedhaniif warri naannoo sanaa kan nutti manii keessattuu Baale keessaa fi Arsii dhiyaa keessaa homtuu hin jiru jedhanii sanaan ala namoota dirqamaan qabanii gara waraanatti erguun jalqabee jira jedhamee jira. Kanaaf uummanni keenya of eegaa alaa akkan turre namni kamiyyuu yeroodhaan manatti galuu qabdu. Haallis rakkisaa ta'aa jira. Haallis baay'ee sodaachisaa ta'aa jira. Sabbataatti nama dirqamaan qabaniiti kaampitti erganii jedhanii jiru. Kuni akka beeraawi ውትድርና jedhan suni beeraawiin suni deebi'ee dhufee jira waggaa meeqa booda deebi'ee dhufee jira namni loltuu deemu Abiyyis ofiisaatii dubbateera kana namni loltuu galuu didee jira poolisii galuu didee jira kanaafi ati poolisii otoo hin galin loltuu otoo hin galin Itoophiyaan nan jaaladha maaliin nan jaaladha wette namni si dhaga'u hin jiru jedhee jira namichi kun hin beeku jechuudha uummata biyyattii sanii even Itoophiyaa jechumti kun hagam akka Oromootti dhaa'u hin beeku namichi kun hundumtuyyuu akkuma isaa akka itti mi'aawu itti fakkaata yookiin akka lammaan suusiidha jedhe sanii isatti akka suusii ta'e kana Abiyyitti suusii akka ta'e kana hundumatti waan suusii ta'e itti fakkaata warri garuu dhaga'uu gurraan dhaga'uu akka hin barbaanne akka jiran hin beeku baay'ees akka ta'an hin beeku kanaaf egaa amma loltuun isaanitti makamuu didanii jiru loltuun hedduu loltuun baay'een yookiin dargaggeessi hedduun baqachaa jira dargaggeessi hedduun harka kennachaa jira kanarraa kan ka'ee hin jiru wanti hunduu duwwaadha kanaaf karaan baname jechuudha. Sanaan ala oduu itti aanutti deemnaa karaa Jibuutii cufamee jira jedhamaa jira karaan Jibuutii kuni egaa ammas sodaarra kan ka'edha malee karichi waraannachi ga'ee miti waraanni bilchaginnaa ammallee karaa sana eegatuma jira karaa sana hanga humna isaa karaa sana ittisaati kan inni jiru amma gara Cibraatti erga gaaniin booda isaanii meeshaa waraanaa gurguddaa gara miilletti geessanii jiru meeshaa waraanaa akkasumas haleellaa xiyyaaraa iddoo garagaraatti iddoo filatamaatti hin geggeessu jedhameera garuu Affaar keessa wanti ta'aa jiru amma namni akka dubbachaa jiranitti namni 54,000 olii baqateera jedhamee jira namoonni kun warri aktivistoonni keessa akka dubbachaa jiranitti nama 70,000 hin ta'a jechaa jiru kan baqachaa jiru Tigraay keessa nama miliyoona 4 olitu hatattamaanii midhaan nyaataa barbaada naannoo Amaaraa keessaa kan baqachaa jirus nama 100,000 oliidha kan Shawaa kaabaa kan walumaa galatti kaaba naannoo Amaaraa kanas yoo xinnaate naannoo miliyoona 2 hin buqqaa'e jedhame eegama kan Tigraayitti dabalamu kuni kan Tigraay hagasiin buqqa'ee qonni hin jiru qonna isaa sana keessa loltuun deemaa jira waan garagaraatiin babbadaa jira hagam akka biyyattii sanatti badii akkamii akka dhufaa jiru naaf hubadhaa katastroofii akkamii akka dhufaa jiru naaf hubadhaa balaa warra kanaatti balaa Abiyyitti jechuudha Abiyyi waan dideef qofa Abiyyi waan anani jedhu qofatu sirriidha jechuudha waan jedheefi qofa jechuudha walumaa galatti egaa biyyattii sana keessaa gargaarsa walumaa galatti kan barbaadu naannoo miliyoona 23ti amma kuni gaafa itti dabalamee jedhee uummanni gargaarsa barbaadu naannoo miliyoona 30dha naannoo miliyoona 30 nama waraanni nurraa ajjeesu dhiisaa namni waraana wal fixee kun meeshaadhaan warrukutee maal jedhee harki citee miilli citee jibadee waan hin beekne waan hiika hin qabne namni akkasitti miidhaan kun irra ga'u dhiisa beelan nama meeqa dhabuudhaaf deemaa jira hongeedhaan nama meeqa dhabuudhaaf deemaa jira diinagdeen biyyattii akkasitti gadi bu'ee jira
Uummanni waan karaa amma karaan Jibuutii sun cufamee jennaani waan alaa galu homtuu hin jiru. Homtuu hin jiru taanani xiyyaraan waan hunda alaa galchinamoo akkamiidha kan godhamu. Karaan hundumtuyyuu akkasuma rakkisaa ta'aa deema. Kana gaafa laallee jennu biyyattii sanaa dhugaa kan dandeessan kadhadhaa, kan dandeessan qabsaa, kan dandeessan kadhadhaa. Waan kun gahuu qaba. Hin ta'u jechuu qabna ammaan achi. Hin ta'u uummanni biyyattii sanii hin ta'u jechuu qaba. Si'i abbaan biyyaa, si'i kan mootummaa kana kanii goobsus, mootummaa kana kan itti fufsiisus, mootummaa abbaa irree, mootummaa ummataaf hin yaadne kana umurii gabaabsus kan danda'u si'i ummata biyyattii sanaa. Ummanni biyyattii sanaa kana lakkii jechuu danda'uu qabda. Yookiin situtti ammas miidhamaa jirta. Kana caala miidhamuudhaaf deemaa jirra. Hanga oomitti nama tokkoof jecha namni meeqa wareegamuu qaba. Nama tokkittiidha. Abiyyi tokkichaa fi namni meeqa wareegamuu qaba. Gaafa namni meeqa du'eedha. Gahe jennee teenyee kan mari'an. Gahe jennee ammaanachi lakkii nu gaha. Araara haabuu kan jennu. Kanaafi kuni hedduu kan nama gaddisiisu, hedduu kan nama aarsu, walumaa galatti egaa naannoon Affaar amma haala rakkisaa keessa jirti. Karaan kun cufamee jennaani badiitu as deemaa jira. Garuu karaan cufamuun isaa waan hin oolle, karaan isaa waan cufamuun hin oolledha. Amma dhuguma cifraa qabatanii jennaani cifraan miilla irraa kiloomeetira 50 qofa fagaatti. Kiloomeetira 50 irratti rasaa madfiidhaan, taankidhaan, meeshaa waraanaa gurguddaadhaan rukutuu danda'u. Kanaaf konkolaataan abdatees deemu jiru. Keessattuu boba'aan waan rakkisaa ta'eef jechuudha. Waanuma tokko rukutamee jennaani naannoo sana wal ga'uu waan danda'uuf, magaala keessa fa'aatti rakkoon akkasii uumamuu waan danda'uuf, kanaafi ammaanachi haalli as deemaa jiru yeroo kamii caalaa yaaddessaa ta'a jechuudha. Kanarraa kan ka'e mootummaan bilisiginnaa akkuma warri wayyaanee jedhaniyyuu umuriin isaa ji'oota 2, ji'oota 3 caalaa waan deemu fakkaatu. Isaanis yeroo dhiyoo keessatti guyyoota as deeman kanatti kufaa waan jiraniif ibsa hin kennu, hin araaramu. Akkuma Biraanuu Juullaa haaldureen baay'isinaa namni sin kadhatu hin jiru, haalduree dhiisatoo hin araaramnaa jedhan. Kana Abiyyi ammaanachi haalduree dhiisaa hin araaramnaa maaloo jechuun isaan oolu. Kana waanuma jidduu kana eegnudha. Akkasis ta'ee haalli amma jiru kanaanii araarrii fi akkuma dura isinitti hime mootummaan ce'umsaa jedhamu ganaadha. Hin fakkaanne ta'uu dhiisii hin fakkaanne waan hin fakkaatin wanti hiikamu wanti jala xumuramuu qaban hedduutu jira. Duraan dursee wanti kun araarri kun mootummaa dhumti ce'umsaa kun hundaa'uudhaaf akkuma isiniin jedhe waraanni dhaabachuu qaba. Achiin booda mariitu gaggeeffama. Mariin gaafa gaggeeffamu qaama sadaffaa kan jedhamutu keessa gala. Ameerikaan, Ingiliiziin, Gamtaan Awurooppaa, Gamtaan Afrikaas keessa galu. Isaan keessa galanii walitti qabanii dura araara buusu. Walitti dubbadhaa jedhu. Walitti dubbachuu sana keessa arranjimentiin dhufu. Isa keessa saniin booda waliin mari'atanii yaadni dhufa. Kana keessa achiin booda mataan walitti qabamee tarii garasitti iyyuu kan deemuu dandeenya. Inni kun immoo yeroo fudhata. Amma hundumtuu waraana irra jira. Amma hundumtuu iyyuu gara hundumaan duula irra jira. Kanaaf duula kana keessatti nutis nu gananii mootummaa ce'umsaa dhaabuuf ta'uu isa kana olola kana dhaabnee nutis hanga humna keenya naannoo keenya bilisa baasuu qabna. Bakka bilisa baastanii hanga bilisa baastanii sanaan dubbachuu dandeessu fuuldurattis taananii jechuudha. Hangasiin kan kunooti ilaalu naannoon kuni ana jala jira, bulchiinsa koo jala jira. Kanaafi anatu itti gaafatama. Ummanni naannoo kana bakka bu'amuu qaba. Ummata naannoo kana anatu bakka bu'aa kan jettan. Waboon wanti gaariin isin hojjettan, wanti gaariin isin gochaa jirtan hooggantoota waboo godinaan aanadhaan ijoolleedhuma naannoo sanaa, ijoollee lafa beektu
hoggansa naannoo sanaa lafa beeku, nama beeku, akka beeku sana gochuun keessanii baay'ee gaarii. Isaanumatu hundurattis naannoo sana bakka bu'aa jechuudha. Isaani ummata sanaaf kan dubbachuu danda'u jechuudha. Kun egaa ammaan achi jala jalaan warra bulchanis achumaan muuduu qabdu, achumaan akka muuxannoo fi haalas baran gochuu qabdu, nageenya naannoo sanii amansiisaa akka ta'in haala ittiin eegamus kanas imaanan isinirra jira, dirqamnis isinirra jira, kanas to'achuu qabdu, deebitanii karaa gurguddaa, karaa istiraatejii ta'e baasachuu qabdu. Sanaan alas dhaamsi nuun dhufe amma namoonni baay'een waboon eessa jira? Waboon Finfinneetti dhiyaadhaa, waboon bahaa maal godhaa, warri Tigraay sana qabatanii kana qabatanii wanti jedhan jiru. Dhugaadha warri Tigraay waan advaanteejii isaan qabatan jiru. Tigraay iddoo kana argachuudhaaf nutu of jibba malee tooftaa Tigraay ittiin mo'atan kana warra Oromoo irraa fudhatan. Qeerroo irraa fudhatan. Qeerroon dheengaddaa akkan isinii kaase qeerroon lola isaa keessatti yookiin qabsoo isaa keessatti qeerroon hanga dhaqee olonkomii ga'utti qabsoon sun karaa nagaa geggeeffame. Olonkomiin booda garuu yaa karaa nagaa geggeeffame jennu malee dhibba karaa nagaa hin turre. Olonkomii warri jirtan jiru. Gaafa jeneraala qabanii meeshaa irraa hiikkatanii isa hoomichoo hoogganu. Jeneraala sana maqaa isaallee qabadheera. Gaafa sana hooggananii Amboodhaa gaafa dhufu jechuudha. Anis keessa achi waan tureef. Gaafa sana duraan dursee itti qophaa'amuu isaa kan beektanii sirriitti qeerroo waan kana gochuudhaa fi waan haal duree hunda akka xumure kan beektanii William Davidson waamanii siree qabanii fi olonkomii keessatti akka inni gabaasu jechuudha. Achiin booda namni kuni ganama sana waan ta'e hunda gabaasaa ture, ilaalaa ture. Yoo isaan dargaggoonni jalqaba poolisii deemanii poolisii sanarraa meeshaa waraanaa hiikkatanii buufata poolisii gubanii hidhamtoota hiiksisanii milishaa gandaa kan isaan wajjiniin dhaabateen wajjiniin jedhanii kan isaan wajjiniin dhaabachuu dide meeshaa waraanaa irraa hiikanii achiin booda gaara qabatanii gaafa sanii jalqaba kan ergame poolisii addaa Oromiyaati. Poolisii addaa Oromiyaa keessaa namootan dubbise jira. Achitti kan ergaman. Namootan dubbise keessaa tokko naa kakate. Rasaasa 90 wajjiniin na erganii rasaasa 90 wajjiniin deebi'ee jedhe. Finfinnee jira namni kun. Finfinnee jira namni kuni ummata kootti akkamittan dhukaasa jedheen deebi'ee jedhe. Achiin booda poolisii federaalaa ergan. Poolisii federaalaa gaafa erganii poolisiin federaalas hin dandeenye. Ummanni warri tooftaa waraanaa beeku keessattuu loltuun dargii waan keessa jiraniif dandamachuu hin dandeenye. Sanaa fi warri makalakayaa dhufan. Warri raayyaa ittisa biyyaa kuni dhufanii waraana guddaatu isaan wajjiniin geggeeffame. Wanti suni iddoo baay'eetti kana ta'e. Mustafaa Hussein beektu waan inni godhe. Mustafaa Hussein suni gocha qeerroon harka akkas gootee qofa mo'attee kan jedhu san nutti agarsiisuu miti. Naannoo Ajjeetti wanta ta'e beektu. Naannoo iddoo baay'eetti wanta ta'e beektu. Tooftaan sun ammas deebi'ee dhufuu qaba. Ummata wajjiniin nu mo'atanii. Ummata shiildii godhatan yookiin ummata keessa galanii nu mo'atan. Ummata keessa gallee mo'achuu qabna nutis. Gaara akka Tigraay hin qabnu. Lafa yookiin sulula akka Tigraay hin qabnu. Eeyyen. Gaarri Tigraay warra Tigraay gargaareera. Gaara naannoo Finfinnee akka kan warra Tigraayitti nu gargaaru hin qabnu. Gaarri nuti qabnu garuu ummata keenya. Ummata keenya keessa galuu dandeenya. Ummata keessa akkamitti galuu dandeenya? Yoo ijaarre. Ummanni ijaarame. Kanaaf ummanni ofii isaa bilisa baasuu qaba. Tokko tokkoon jechuudha.
akkuma incinnitti jalqabe oronkoomitti jalqabe malee sana booda iddoo hundatti babal'ate iddoo hunda naannoo Hararitti waan nan jedhani meeshaa waraanaa irraa fudhanne booda boombii irraa fudhanne akka taanullee itti wallaallee booddeerra namni calliseetuma darbachaa ture jedhan. Sana recommending godhu meeshaa waraanaa namni beeku qofti itti fayyadamuu qabu. Namni beeku qofti. Leenjiis kennamuu jira. Kanaaf woboo waraana qofa waan jedhamuu miti. Ummata ijaaruunis dirqama. Dirqamaa kanaafi ijaarsa ummataa damee tokko godhadhaa. Damee tokko godhadhaatoo nama isinii ijaaru hundi achuma keessatti ijaaradhaa ijaarsisaa. Karaa nagaatiinis warri sochootan. Jedhi abaa'oo, jedhi ofiikoo waan garagaraa. Isinis ijaarsa kana hojjechuu qabdu. Ijaarsi kuni amma yeroo walirratti duulanii yeroo ofiikoon akkasiidha, abaa'oon akkasiidha, maalidha, maal waliin jedhanii miti. Garaagarummaan jira. Inevitable. Garaagarummaan. Tigraay abaluu akkas deeggaree, abaluu maalii godhee yeroon akkasii hin hojjetu amma. Nuti yeroo existential threat jettiimi Amaar Oromoonis yeroo lafarraa badu yookiin jiraachuu yookiin badu sadarkaa sanarra gaheetti jira. Kanaaf Oromoon kanarratti hojjechuu qaba. Kanarratti akkasitti kan walii galuu qaba. Dursa ilaalcha siyaasaa otoo hin ta'in dursa Oromummaatu qabachuu qaba. Oromummaa barbadeessuu qabna jechuun suni lafarraa nu barbadeessuudhaaf barbaadaa warri jechuudha. Kana baruu qabna hundi keenya iyyuu. Tsaariqaan yaadattu ta'e tsaariqaan jalqaba qeerroo deeggaraa ture. Yeroo wayyaaniin akkas gootu. Erga wayyaaniin Maqalee galtee Abiyyi deeggaraa ture. Gorsaa Abiyyi ture. Booddeerraa wayyaanii wajjin garaagarummaan gaafa dhalatee diinummaan kun babal'atee gara waraanatti galuu ta'an yeroo 3 oliin gorsee jedhe. Yeroo 3 oliin Abiyyi lakkii jedhee hin taane. Achiin booda dhaqeeti Koloraadoodhaa ka'eeti bosona sanitti gale. Koloraadoodhaa deemee kunooti gammoojjii Tigraay keessatti galee waraana sana ajajee jijjiirama sana fide. Tsaariqaanii fi Dabratsiyoon akka diinatti wallaalaa turan. Dabratsiyoon yoo Tsaariqaan achii bahu Mallasii wal lolee achii bahu Dabratsiyoon nama as jira jedhamuu miti. Waanuma Mallasii dinqisiifatuu fi jala fiigduu Mallas ta'ee fi booddee achumaa ka'ee Mallas guguddisee booddeerra sadarkaa kana fide. Amma garuu Tsaariqaan inni yeroo sana sadarkaa Mallasitti ilaalamu kuni Tsaariqaaniif Dabratsiyooniif ajajama. Maaliif waan rakkoo siyaasaa miti amma eenyutu ajajaa miti amma rakkoo uummanni Tigraay badiirra jira. Kana waan ta'eef keenyas akkasitti wal ilaaluu walii ajajamuun dirqama keenya. Abaluu kan jedhu kanaa miti amma. Kana waan ta'eef uummata keenya kana hubadhaa ijaarsi ammallee baay'ee sin barbaachisaa yoo ijaaramneedha kan iddoo tokko ga'uu dandeenyu kana deebisnees waan kee maaliif kana akkamitti mo'annee akkamitti mo'atamnee kanas haalaan advaanteejii wanta nuu qabu advaanteejii lafti nuuf advaanteejiin qabu. Gaarri keenya bakki nu gargaaru jira gaara nu gargaaran qabna gaara keessaa nu baasuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf Wallagga Dhiyaa keessatti yeroo baay'ee abbaa siinaa irratti tarkaanfii fudhan gaarri sun nu dafa advaanteejiidha. Eeyyeen gaarri sun nu gargaara. Qaama qabsoo sanaati inni iyyuu. Yoo Shawaa Bahaatti deemne garuu Shawaa Bahaa keessa Bishooftuu irratti riphee lolaadha gaafa jettee it's impossible. Riphee lolaa waan jedhamu hin jiru. Amboo irratti riphee lolaadha jechuu hin dandeessu. Conventional waaris geggeessuu hin dandeessu. Xiyyaraan rukutuu danda'a. Waan barbaade meeshaa waraana Finfinnee ta'anii madfiidhaan Amboo rukutuun isaaniif salphaadha. Gincii rukutuun maal baadiyyaa sana rukutuun isaaniif salphaadha. Gatii guddaa nu kaffalchiisa haala saniin jechuudha. Kana kan injifachuu dandeenyu garuu
magaala keenya keessa ummata gaafa ijaarrenne ummata rukutuu hin danda'u. Ummannis didaa'oo ta'e homaa gochuu hin danda'u. Kanaafi akkasitti kan itti adeemuu dandeenya. Kan itti aanu oduu itti aanu egaa dhiifama isinitti baay'isne Abrahaa Dastaa biyya akka hin baane dhorkamee jira jedhee jira. Abrahaa Dastaa irraa akka dubbatetti gara biyya alaa deemuudhaafanii waamichan qabaa ture. Gara biyya alaatti deemuu jedheeni akka biyya alaa deemuu hin dandeenye warri tikaa natti himanii jiru jedhee jira. Warri tikaa biyya alaa bahuu hin dandeessu, deemuu hin dandeessu jechuudhani tiwiitarii isaa irratti barreessee jira. Kanaan ani maal akkan balleesses hin beeku, maaliif akkan hin baanes hin beeku. Amma garuu kan himachuu barbaadani bara wayyaanee sana himatamee ture. Bara wayyaanee sana himannaan himatame saniin amma deebi'anii himannaan irratti banuu barbaadu jedhee jira. Abrahaam Dastaa egaa warra Abiyyi qilleensa irratti hundeessee mootummaa ce'umsaa Tigraay jedhee hundeesse sana kan nama hoogganaa ture isaan keessaa tokkodha. Garuu sanas ta'ee amma sunis ta'uu dideeti. Gara Finfinnee dhufee biyya alaa bahaa gaafa jiru biyya alaas akka hin baane godhe amma karaan Tigraayii baay'ee rakkisaa ta'e garasitti deemuu hin danda'amne malee otoo danda'ame garasii nan deemaa jechaa jira. Egaa kun waan nama ajaa'ibu gara tokkooni warra ce'umsaa jedhanii warra kaaniin mana dhabnee kun hoteelli nu qabamee ala bulaa jirraa jecha warra jechaa turan sanidha. Abrahaam Dastaa immoo akka biyya alaas hin baane dhorkameera kunooyi. Gama biraanii mirgi namaa hidhamtoonni eessatti akka hidhamanii hin beeku. Kanaafi haala isaan irra jiranii hubachuu hin dandeenye jedhee jira. Kana kan jedhe egaa Komishinii Mirga Namaa Itoophiyaati. Dr. Daani'el Baqqalaati. Akka seera mirga namaatti namni tokko yoo hidhamu duraan dursee hidhamuun dura maaliif akka hidhamu itti himameeti. Waraantiin mana murtiitii bahee. Waraantiin mana murtiitii bahee manni murtii kunooti dhimma kanaaf himatamtee jedhanii itti himanii achiin booda namni kun fuudhanii deemanii bakka beekamaa keessattuu buufata poolisiiti. Biyya sanatti kan baratame buufata poolisii sanitti dhaqanii achitti yeroodhaaf tursiisu. Sana kan godhamuuf immoo namni sun yakka sana waan hojjetee fi yakka sanaa fi baduu danda'a jedhanii eeguudhaaf malee namni sun yakkamaadha jedhanii miti. Kanaaf bakka inni itti hidhame sana immoo maatiin isaa beekuun dirqama. Maatiin isaa beekee manni murtii beekee achiin booda sa'aatii 48 keessatti mana murtiitti dhiyaatee achiin booda manni murtii himannaan kee kanaaf himatamtee jedheeni achiin booda wanti suni yoo seeran in eegsisa ta'e yookiin yoo hin eegsisa ta'e wabii waamee bahu yoo wanti suni hin eegsisu ta'e yookiin achi keessa hin tursiisa ta'es manni murtii murteesset sana booda deebi'aa. Garuu wanti godhamuuf achi keessatti yeroo hundumaa mirgi isaa hin eegamaa, maatiin isaa hin deemaa. Kana jedha mirgi namaa. Amma garuu kan argaa jirru sanaa miti. Amma kan argaa jirru abbaa barbaadeen nama qaba. Abbaa barbaadeen nama qabee iddoo barbaade nama geessa. Bakki beekamaan hin jiru, bakki itti hidhamu. Nama baay'ee kun Awaashitti geessaa jiru jedhan. Amma Awaashiyyuu egaa haala amma jiru kanaan haala sodaachisaa jala waan jirtuu fi warra achi jiranis maal akka godhan hin beeknu. Dhiifama yaaddoon akka isinitti uumamuu fi miti. Keessattuu maatiin yoo nu dhaggeeffachaa jirtan warri maatiin naannoo sana achi jiranii garuu dhugaa jiru egaa kanumarraa haalaallu. Kanaaf haala baay'ee rakkisaa keessa jira. Haalli mirga qabiinsa namaa kuni. Kanaaf yoo humna hin qabu ta'e Daani'elis gaafachuu hin dandeenye akkas gochuu hin dandeenye waan gaariidha. Saaxiluun waan gaariidha.
yoo xinnaate fuulduratti ittiin gaafatamu namni kuni garuu akkasuma ta'e immoo otoo ittiin gaafatamu waan ta'eefi otoo haalaan kanaan waanuma jiru kana hin hojjetu waan ta'eef otoo dhiisee ta'ee gaariidha. Oduun itti aanu Beenishaangulitti ajaja waraanaa Farrada Boojii jedhamu ajjeefamee jira. Egaa namni kuni ajajaa poolisii Beenishaangul ture jedhanii poolisii addaa Beenishaangul ture jedhamaa jira. Har'aa naannoo Buulanitti ajjeefamee jedhamee jira. Egaa kanaani hidhattoonni warra Beenishaangul babal'achaa akka jiranii fi iddoo baay'ee qabachaa akka jiranii dhagahamee jira. Kanaan har'aa lafa Sooggii jedhamtu galgala kana eeda waraana irra turanii waraana kanaanii waraana cimaa gaggeessuudhaanii magaala Sooggii qabatanii jiru jedhamee jira. Magaala Sooggii qabatan kanaan magaala Sooggii qabatanii kan biraattis egaa ce'uudhaaf deemaa jiru. Gama biraatiin addi bilisa baasaa Gaambeellaa hundaa'ee jira. Addi bilisa baasaa Gaambeellaa uummata Gaambeellaatiif qabsaa jedhee jira. Kanaaf amma mootummaan Itoophiyaa rakkoo guddaa uummata biyyattiitirraan gahaa jira. Uummata Gaambeellatirraanis gahaa jira. Uummanni Gaambeellaa mirgi isaa kabajamaaf hin jiru. Kana waan ta'eef haala rakkisaa keessa waan jirruuf kanaaf nutis warri kun mirga isaaniitiif bilisummaa isaaniitti gaafa qabsaanii nutis callisnee taa'uu hin qabnu jechuudhanii kunooti isaanis qabsoo eegalanii jiru. Kanatti aanee hiriira biltsiginnaa laallaa. Biltsiginnaan har'aa otoo sodaattu otoo waa jettu egaa hiriira gaggeessitee jirti. Finfinnee keessatti hiriira ba'anii jiru. Hiriira kanaanii hiriira kanarratti waan nama kofalchiisu baay'ee qabatanii ba'anii jiru. Tokko wanti isaan qabatanii ba'anii Tigraay yookiin TPLF kaansariidha jedhanii jiru. Kana it is genocidal language jedhamee irra deddeebi'amee lakkii jedhamee ture. Garuu qaamni jedhee waan kana akka dhaabbatu godhe hin jiru. Kuni fuuldurattis nama gaafachiisa. Itti nama gaafachiisa. Dura kan jedhe Abiyyi jecha kanaafis even international criminal court fuulduratti gaafa dhiyaatu tokko akka ragaatti kan dhiyaatu isa kanaadha. Warri kana jedhan ammas deddeebi'anii Baaleenis haa ta'u Booleen itti gaafatamuun isaanii oolu. Kan biraa nama baay'ee kan kofalchiisaa oolee Ethiopia's George Floyd jedhudha. Duraan dursee ispeelingii isaas hin beekani. Ispeelingii nuti akka isaan itti barreessan Georgii sana jeedhanii kan isaan barreessanii jeedhanii otoo jiidhan barreeffamuu qabaa ture. Georgii waanuma jedhamullee akkatti speel godhanii otoo hin beekin barreessan jechuudha. Lammaffaa hiikni isaa maali? Hiikni Itoophiyaas George Floyd maal jechuudha? Yoo Itoophiyaan namni tokko kan jedhe Itoophiyaan George Floyd yoo taate Abiyyi immoo Daarik Shuviin jedhama. Namni George Floyd ajjeese suni Abiyyi immoo isaa jedhanii jiru. Egaa akkasitti itti qoosaa turanii hundumaafiyyuu namni hanga barbaadamu hin baane. Namni deeggares hin jiru. Warri kun kaadiree fi maatii isaaniitu bahee kaadiree fi maatiin isaanii itti himamee maqaan hin qabamaa wal to'annaa eenyutu bahee eenyutu hin bahini kan jedhameeti kan laalame. Kanumaan egaa kana bira dabarraa oduun itti aanu oolmaadha. Oolmaa addunyaatti FAO'n ifannaa hedduun booda Maqalee galee jira. Ifannaa meeqa booda gara Maqaleetti deemee jira. Har'a akka dubbatanitti gara Maqalee deemuudhaanii gargaarsa namni 40 kan ta'anii gara Maqalee deemuudhaanii Maqalee gahanii Maqaleetti
warra kaanitti makamuudhaanii gargaarsi kuni gargaarsi uummata Tigraay haala saffisaa ta'een akkamitti gahaa jedhanii deeggarsa godhu jedhamee jira. Kana keessatti egaa namoonni baay'een hedduu aaranii duraan dursee qoricha fudhatanii deemtanii jedhameera. Kuni waan baay'ee nama gaddisiisu nama aarsu namni deeggarsa sana keessa jiru yookiin immoo namni gargaarsa sana hojjetu dhukkubsataa ta'uu danda'a. Dhibee garaagaraa kan qabu ta'uu danda'a. Namni dhibee garaagaraa fudhatu otoo waan sana fudhatiin kan hin oolle kan hin bulle jiraachuu mala. Kanaaf nama akkasii kan